Egaan jedhin nambadaare guyyaa tokkos gammadaare anuu sifan kuula jiruu kee madaare. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuu sifan guuta dhumaa kee numna si caale nan caalu jabaadhu sin baasa gumaa kee dankaasi dhankee itti bochuu dhufee na tusaaka cufaa kee boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaa kee. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu. Kun qophii keenya qophii tumsa mo'aati. Qophii tumsa mo'aatiin ammoo torbanoota dhufaniitti darban maatiiwwan haala jireenyaa ulfaataa garaagaraa keessa jiran kan itti isin biraatiin geenyudha. Isaan bu'aa bahii jireenyaa dabarsan rakkoo keessa jiran waan isaan mudate waan dhuunfaa isaanii ta'uu mala waan daa'ima isaanii waan mana isaanii waan jireenya isaanii kan irratti nuuf qoodanudha. Isin daawwattootni keenya immoo biyya keessas biyya alaas taatanii karaa lakkoofsa herreega baankii isaanii tumsa barbaachisu kan irratti taasistanii fi bilbiltanii jajjabeessitan kadhannaadhaanis tumsitanidha. Egaa haga har'aatti namoota qophii tumsa mo'aatiin dhiyeessaa jirru maatii garaagaraa isinii jirra jettanii maallaqa xiqqaa ga maallaqa guddaatti arjoomuufiidhaan akka wallaanaman akka fayyan waan gaarii hundumaatti agarsiisaati jirtu. Waaqaa gaditti galanni keenya isiniif guddaadha. Uumaan fayyaa guutuu umurii dheeraa isiniif laatuun jedha akkuma yeroo kaaniyyuu. Har'as egaa maatiin tokko bulchiinsa magaalaa Shaggar keessa jiraatu daa'imni isaanii waggaa 7 guutuuf hin dubbatu hin deemu garuu yoo wallaaname immoo carraa fayyuu qabaa waan jedhaniif waan jiru isaanirraa kan dhageenyu ta'a. Isin bilbiluufiin jajjabeessuun maallaqa qabdan waan humni keessan danda'in tumsuun isinii jirra jedhaa bira dhaabadhaa. Gama ogummaa kaameraan seenaa lammiitu nu faana jira. Ani Fireem Malkaamuuti. Haga dhuma qophii keenyaatti nu faana ta'a. Egaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu. Isinillee baga nagaan nu eegdanii. Mee daawwattoota dubbisaatii wal barii abbaa warraadha haadha warraa daa'ima keessan qabattanii jirtu eenyu jedhamtu? Ani Wanduu Nugusuu Yaamii jedhama. Aanaa Galaana Arrabsaa kutaa magaalaa Kooyyee Facceet irraa dhufe. Ishees nu barsiisi. Isheenis achuma ganduma sanii. Isheen Boolee Arrabsaadha. Kuraa Lamiiti. Achirraa hin fuudhee. Gaa'ela keenya egaa jalqabne bara 2010 2011 daa'ima kana hin godhanne. Daa'ima kana mana yaalatti dhalatee Beejingii. Mucaan kun dadhabaadha beektaa hin dadhabee nuun jedhanii muqat beetii nama tursiisne torbee 2 ture mana yaala Beejingii jechuudha. Achi turree amma muqat beetii kana galee torbee 2 gaafa ta'u nu baasanii mucaan kun bakka jidduu inuma dhukkubsata. Walumaa inni bakka micciirra rennaa sukkuuma kan jedhamu jira. Isa sukkuumsisna malee nu adaan dadhabina qaba beektaa yeroo duraatu. Cinni sunis irra ture micoorra. Ambulaansinis dafee nu hin dhufne. Amma gaafa achi baanu nagumaan baanee gaafa waggaa tokko ga'u daa'imni kun homaa bakka jijjiiraman qaba. Xiqqaasaa ture. Homaa bakka waan tokko daa'imni namaa hin deemaa waggaan guutiin waa qabatee ka'a keenya kun homaa achuma jirama waan tokko jijjiiraman qabu. Maa ifteenyaa ayyuu hin jedheen haadha manaa koo kun ayyuu jedhamti. Amma gaafa fuudhee mana yaalaa si geechine mana yaalaa gaafa geechinu waggaa guuteera amma mana yaalaa si geechine cinniisuutu irra ture garaatti affaname daa'imni keechanii nu jedhin namaarreen falli keenya maarreennaan riifarii isin barreessinaa iddaasee kilinika piyaasaa achi deemnee ilaalchisne gaafa achi ilaalchisnu birruma nurraa guuran malee amma jijjiirama tokko hin argine birruma keenya nurraa guuran bakka amma gaafa birrii keenya nurraa naqatanii birrii ofiin ga'anii raawwatanii mucaan keechan nagaadha cinniisuutu irra ture garaatti affaname malee rakkoo biraan qabu galchaatoo aannanii fi inqulaalii kennaa fi hin kaa'aa mucaan keechanii jajjabaataa nuun jedhanii nu galchanii
achirra isoma gawgaa tokko jidduudha hedduma ta'e hin deema bakka naman teechisu dhala waan ta'eef naman teechisu inuma deemnan bakka dhalatee ogumatti kan jalqabe inuma deemnanii gallee ilmaan nonne bakka hin teenye inuma deema bakka namni naan jedhu qoricha abashaatis nan fuudhaa fi maalan jedha walumaa gadi bakka hin teenyuma. Walumaa akkas jennu bakka homaa jijjiiramni nagarree amma waa tokko homaa qabeenyi jiru dura qaba ture qabeenya bakka nan gurgura bakka kana waa jiruu jedhan inuma fuudhee deema. Homaa waan tokko lawutii tokkoon arganne. Agamma. Waggaa meeqa jechuudha? Waggaa 7-3 dhalatee waggaattan jalqabe waggaa 7 jechuudha waggaa 6 jechuudha gayyaaluu qabe. Nan jedhu inni akkuma nama yaada isiniif ibsu kanaadha. Na yaadni koo immoo dammoo isumatti itti deddeema waan ta'eef yoo qabattee waan inni iddoo biraan geenye iddoo hiriyaan geechuun ga'u iddoo bu'aa tokko dhaquu hin danda'u. Ana malee beekuusa malee beeku maatii biraa wanna beekuu qabu daa'ima bichaa yoon iddootti itti fidee dhufee taphachiisaa jedhee irrifataa waan jedha bakka ana qofa bichaa beekaa nyaata saatis sanumaatu laata finnuu hin danda'e laachuu hin danda'u dandii bishaan baasuu hin danda'u nyaata harkaa fudhatee nyaachuu hin danda'u hin dubbatu as kennin beeku sa'aatiidhaanaan sa'aatii tokko keessa dabarsee nyaata kanaanuu yeroo dharlaadhaa fi bakka bishaan tokko dhaqachuu hin danda'u waa tokko gabas dhaquu hin danda'u bakka isuma qabadheen taarika dhalateetiin booda kana yaadni koo kanadha waan jiru inni isinii ibseera kanumadha gara mana waaqayyootiin akka uummanni keenya nu bira dhaabbatee nu gargaaruuf mana yaalattisoo ta'e akka yaalamu birrii mana amma jedhamu qoricha mana amma jedhamu hin beekamaa ana uummata beekaa waan ta'eef kanaaf akka gargaarsa nuuf godhanii natti tola. Mee akka haadhaatti waggaa 7 dabarsitee akkamiin yaadattan ulfaatu maal dabarsitee wajjiniin? Ulfinnisee yoo dadhabbiinuma isa baay'ee maal jedhu jireenya tokko hojjetachuu hin danda'u jireenya tokko guduunfadhee erga neerumee isa bira dhufee homaa jireenya tokko guduunfadhee hin beeku. Bakka inni waan hojjetu san immoo isumatti deemee waan jajjedhu waan garagaraa fidee dhufa kan qabu isumatti fixa hojii hojjetu isumatti fixa asbiisa manaa isatu danda'us waan hunda godhuuf isaa daabbiriin akkasittiin jira amma dirasii daabbiriin hidhaafi rakkino saamunaan akkasittiin jira waan kana hunda inni kophaa jiraataa waan qabus fixateera kanaaf kara kanatti dhiyaachuun kootiif kana ibsuu dhafani. Haa ta'u gara abbaatti adeebi'u tariitii haa ta'u akkamiin yaadatta waggaa 7 jechuun waggaa salphaa miti waan ta'eef amma yeroo haasofnu yeroo nuyi akkasitti ilaallu nuuf salphaa ta'uu fakkaata. Garuu waggaa 7 guutuu immoo waan wal fakkaataa keessa jiraachuun baay'ee ulfaatatu jijjiiraman arginu waan ta'eef obsa akkamii sin gaafate yeroo ulfaataa akkamii dabarsitamee sirriitti nuu kaasi. Baani bakka yeroo mangadii irras deemu namni tokko yoo nagaa gaafatu ilmi kee akkami maal jedhan bakka sirriitti natti dhagahama bakka. Ani garuu dhugaan sinii jala ani baay'ee tokko bakka waa'ee lubbuullee obbaasuudhaaf xiqqoo nama rarte beektaa. Ani bakka sirma natti dhagahame gara malee bakka sirma danda'u bara kan baay'ee natti dhagahameera waa'een daa'ima kana hiriyaan isaa akkoo kutaa 2 moo 3 barata bara hiriyaan isaa jechuudha kana tan gaafa ani saduu dhalate keejii 2 barachaa jira har'a hiriyaan isaa mana barumsaa tola ani akkoo bakka sammuun keenya bakka keechi keenya tuqameera odummaati qabaanne ani amma fakkeenya faan harmeen ta'u bara hin baddalamtu beeku oduu maatii qabaannee maatii keenya yookiin yaadallee nu gargaaruu danda'a. Anumaaf ishii bichaadha bakka kan sammuun keenya dadhabe bakka sammuun nu dadhabeera baay'ee waa'ee mucaa kanaatiin jechuudha. Egaa haa ta'u miira namaatti bu'aa dhuguma namatti dhagahama maalumaa miti argitee yoo amma akka sanatti yaadne sammuun keenya dhuguma nu miidhama. Tarii immoo yeroo immoo dabarsitee immoo nama immoo nu caala rakkatu nu caala miidhame sadarkaa isin irra jirtan irra immoo hin geenye immoo yeroo argitu immoo jajjabaachuu qabda. Manni nama hundumaa gaaffii qaba miti. Manni nama hundumaa gaaffii qaba. So egaa amma abdii kutuutti
ijoollee kan nama biraas ilaaltanii hamileen isin bu'uun akka namaatti namatti dhagahama. Garuu wanti waaqaaf dadhabamu hin jiru. Mucaan kun wallaanamee fayyee galateeffachuufis jirra waan ta'eef akkanatti si yaaduun immoo gaariidha. Al tokko abdii kutannaanii waan ati gootu gaabbii bara baraatti si kuffisa miti. Deebitee ofii keessan argattu maatiin kee immoo reeffan gaabbii keessatti hafu waan ta'eef manni yaalaa garuu maal jedhu falli maa inni jedhu yeroo deddeebitan kana hunda maal hubattan? Ay jijjiirama qaba jedhan isaanii jijjiirama qaba mucaan keessa jedhan isaan qarshii manurraa guuru malee amma waan tokko hunda'u gara gooftaa egaa fudhannee mucaan kun waggaa tokkorra jira gara gooftaa egaa deemnee fudhannee bakka jijjiirama sirriitti qaba mucaan kun. Enda'u duraayyuu oduun gara gooftaa waaqayyootti amanee oduun jiraadde qabeenya kiyyaas gurguree fixoo qabeenya malee kan tola nama fayyisu waaqayyoo hin jira jedhee sana egaa waaqayyoo amanne mucaan keenya kennu jijjiirama qaba sirriitti amma. Garuu ogeessonni akka ogeessaatti maal isiniin jedhan yoo maallaqa ergamee wallaaname hin fayyaadha? Hin fayyaa jedhan isaan bakka hin fayya jijjiirama qaba homaa jijjiirama hin qabu mucaan kun achiin siqu lukti isaa kennu naafa deema beekta duubatti dachaa danda'u sidii lukti tokko ammoo lukti tokko naafa irra gara duubatti zooraa irra lukti isaa tokko. Homaa jijjiirama hin qabu marfeellee bakka malee waraananii hin beeku garuu waan akka ta'e mana yaalaatiin jijjiirama hin arganne asiin dura jechuudha. Egaa gara gooftaa dhufne garuu amanne jijjiirama sirriitti qaba. Ani anan jedhu erga amanedha akkuma inni jedhu kana isatu iddoo biraa baqqaan harkaa deema waan tokko dhagee idduma bira dhaqaa gara qorichaa bashaa minamne jedhu iddoo san deema lakkee dhiisii baqqaa hin danda'amne kuni dhiisi akkana birrii tokko kun jedhanii ishi qoymee yaa ta'u naan jedha inuma deema baasii kana hin baasa hiffixa lakki baqqaanoo gara kiyyan akka inni naafayyuu amaneetan jira yeroo tokko gara Bishooftuu deemneeti na jala gaggabaa ture. Kazzaan guyyaa tokko sa'aatii 10tti naalaa gaggabee guyyaa tokko harkaan keessa sa'aatii 7tti naalaa gaggabee guyyaa tokko immoo sa'a 2tti dhumamina nagaan nyaatu na jala gaggabe. Amma kadhannaa kana geetoon bira dhannee karachiisnee fi si karataa achumaan gaggaba kana dhiisee isarratti namanu jammari baqqaan. Yaanni koo kana fakkaatadha. Maal immoo ogeessota bira yeroo geessitanoo maal jedhu hin fayyaadha? Fayyaa jedhu san maal ta'e baqqaa fayyaa yoo hospitaalatti ergaa dhalatee wayinachitti waatee wayinachitti si jalaa tuqame ta'a dhiigarratti si jalaa tuqame ta'a maal ta'e waan biraa minamina naan jedhu na fayyuma isaa qaamni isaa nagaadha maal ta'e naan jedhu baqqaa. Na kanaadha yaadni waan. Amma maal godhaa jedhan isa dhuma isaan? Manni yaalaa bakka murtee gaafa nu gaggeessan mucaan garaa ciniinsuun garaa irra keessa waan tureef sa'aatii isaa eeggatee hin dhalanne ciniinsuun irra waan tureef humna dhabee magbii akkanaa kennaa fedha naannanii fi inqulaalii kennaa fi nu jedhani gaafa aannan isaan kenninuuf aannan akkasumara waliin dhaltii naannoo keenya isaan hin jiru aannan xaasaa miidhoo kana jira. Isa gaafa bitee fi kenninuuf bakka sirma garaa goggogsee natti fakkaate kaakkallee jechuu dide bakka sirma abasaa nutti fide harkaan guutuu amma isaallee inuma irraa konnee waan adda addaa kana saakaltii firaafiree kana isa dabalee fi akkasitti annochaa ture inqulaalees immoo dhuma nyaatu bakka innis tasmaamaa ofii dide bakka sirma waan malee ta'e bakka sirma mucaan isa irraa dhiisnee mana yaalaatis nan dhiisee. Gara gooftaa kanatti an dhufe bakka of kenneetuma garaa koo jechuudha. 2017 ji'a 7ffaa keessa asii OK TV abdii bira dhufne gistaawunsii qabanne achittis nu kadhatanii fi mucaan kun sirriitti jijjiirama qaba eegasi. Jijjiirama guddaa qaba sirriitti. Egaa haa ta'u tarii namootni ammoo hedduun nu daawwataa jiru. Egaa waaqni fayyisaadha namanna ni fayyaa daa'imni keessan nutis deebinee immoo galataan wal arginaa. Garuu wanti guddaan immoo hordoffii fayyaa amma fakkeenyaaf akka namaatti wanti gochuu qabnu nyaata madaalawaan sun waan ogeessonni jedhan waan akka hanqaaquu aannan kan loonii kana sirriitti yoo wantoota akkasii argate daa'imni kun
fiiziyootiraappis qaamni isaa kun yeroo yerootti yoo kan ilaalamuuf ta'e dhidhiibbaan gahaan bakka ogeessoti jiru miti. Isaaniin yoo kan argatu ta'e yeroo baay'ee daa'immoonni akkas nu bira dhufanii maallaqa yeroo argatan sanarra oolchanii ijoolleen isaanii jijjiirama gaarii fidanii fayyanii dhufanii kan galateeffatan isin argitu jedheen yaada. Sanarratti xiyyeeffachuudha. Egaa namoonni baay'een biyya keessas biyya alaas isin quunnamuu, isin arguu, isinii bilbiluu, isin haasofsiisuu, isinii kadhatu, maallaqaanis lakkoofsa herreega baankii keessanii jira waan ta'eef isin tumsuu waan barbaachisu isiniif godhu jenneeti amannaa. Dhumarratti tarii mee yaada keessan, ergaa keessan waan yaaddan waan dhuftaniif himadhaatii walitti qabnaa sagantaa keenya. Ani wanta inni jedhu barbaadu obboleewwan koo obboleettiin ta'u akka deeggarsa nu godhan mana yaalatillee kan ta'u ta'e ani harka koo duwwaa ta'e malee daa'ima koo yaaluu hin dadhabne asiin duras baasii qabeenyaan qabu gurguree fite amma mana jireenya tokkollee nan gurguradhee yaalee bitullee nan dhabee yaalchifachuudha daa'ima kana mana jireenya kanas gurgurree maal goona naan jette haadhuma manaa kiyya kana mana jireenya alaa manatti ol galla humna hin qabnu mana namaa kireeffannee taa'uudha mana jireenya alaa kan sirmallee hojjenne aga waaqayyoo lubbuu keessa nu jiru yaalchifannaa. Ansaraallee hojjettee nu yaalchista malee mana jireenya kana gurgurtee alaa manatti ol galan maal goota naan jettee ishee dhuguma jettee bakka mucoomtuun dhugama naan jette alaa manatti ol galani bakka dhiisuun qaban jedhee garuu immoo akka caarraa ta'e oduu bittuun mana sanii oduu naa dhufee mana san gurguree daa'ima kana yaaluun barbaadeeyyuu nama obboleewwan koo obboleewwantiin too akka na cinaa dhaabbatanii waan jiruun akka na deeggaran nan barbaade. Atis mee sirriitti ergaa kee dabarfadhu. Anis yaadni koo akkuma inni jedhudha akka uummanni keenya birri 10 birri 5 akka dhaabbatee nu gargaaru yaada mucaa kanaa mana yaalattis taanaan hundi keenya waan dadhabee dhifa waan qabnutti fixanneerra akka nu bira dhaabbatanii daa'ima kana mana yaalattinis ta'e mana waaqayyootinis ta'e akka galata mana waaqayyoottis dhiyaannu yaada kanaanii hospitaala adda addaattis akka nu yaalamus hin barbaannaa yaadni keenya kanadha. Egaan haa ta'u irra deddeebi'ee kaaseen jira waan ta'eef abdii kutachuun isinirraa hin eegamu humni isin buutii hin qabu jabaachuu qabdu waaqayyo immoo waan gaarii godhee deebinee waaqas namootas ni galateeffanna jenneeti yaadna. Egaa isin immoo tumsi barbaachisu sun maallaqi barbaachisu sun argamee jennaan ariitiidhaan kallattiimaan daa'ima kanaaf waan barbaachisu gochuun gaariidha kan jedhu yaadna. Tarii garuu dhumarratti amma maal hojjettanii jiraataa jirtu? Maaliin jiraataa jirtu isa jedhu otoo nutti himtanii fixnee natti tola. Ammaanii bakka namni harka tokko maattu nool harka lamaan oduu tattaafannee otoo namaas jiru mate dura qaba jireenya sirriittan qaba qonnaan bulaan ture qaba sirriittan qotaa sirriittan galfadha. Bakka mucaan kan waggaa jaachuun qal'aanii miti yaalii dhalatee waggaattan jalqabee bakka haalli qonnaan bulaan keessa yeroo isin beektu bakka mina madaalaa lama obaate homaayyuu bittu miti sangaa kiyyallee nan gurgure bakka waan adda addaa bajaajillee nan qaba ture isallee gurgure bakka yaaluma mucaa kana maal qabeenyi baddaarra taa'u kun maal godha dhalli kiyya na fuuldura fiigee eega nan gammachiisne bakka yaada kiyya eega nan geenye jedheen qabeenya koo kana gurgure dhuguma qabeenya qaban ture dura nan gurgure yaali mucaa kanaatitti nan fixe. Amma garuu harki koo qullaa ta'e garuma itti deemuu wallaalee amma homtuun harka koo hin jiru garuu mucaa koo yaaluudhaaf bakka harki koo na qullaa ta'e. Nama gaddisiisa. Akkuma inni jedhu kana bareedaa yeroo amma ittiin jiraachuu qabnu kana waan akka gosa ashakiltii kanaadha isaan hojjetaara waan qabus bakka hundumaayyuu horii sila hin qabneef qotachuu hin dandeenye hin dhiisne amma bakka innooyyoo ashakiltiin hirmoo geegee kana yaa usumaan tattaqqamaa irra manatti yeroo kaan daayibberii darzanaa nuu binne yeroo kaan immoo fireedhaan binnaaf yoo birriin hin jiraanne ta'e bakka kanuma kanaan jiraachaa irraa jechuudha. Ati halkanis guyyaas daa'imummaa wajjin. Daa'imuma bakka daa'imuma. Irra faayi halkan fa'a. Irra fayyiin yeroo tokko bakka namni caacaataa yoo abazzee irrifataa bakka daa'imti yoo itti dhuftee yoo akka iyyanii mina jedhu kana hin beeka garuu akka malee itti wanyaan immoo hirrifatee iyya. Na kanadha. Nyaata. Nyaata.
nyaata garuu waan geessaa aannan kana faa ture wannan ittiin akka raayyuuf hin qabu mu aannan ammuma beektanii niitiroon inkumaa fi 500 ta'e jetti eessa fideecha hojjedheen kan falaree sammuu kireessuudha duraan gizee dhalatu sila arma na dide harma hospitaalarra na jalaa ture na dide dinnaani aannan xaasa kana bituuf calqabee isaayyuu bakka idduutti jajaaguunnan dhaabee bakka waan ittiin bituuf na dhiba yeroo dhabe jechuudha. Inna harkisaa tokko waan ta'eef ani waan gochuu qabu ani waan inni fide bichaa hojjechuudha. Inni harka isaanii tattaafata gaafii naba gaafii argata. Inna kanaadha erga armanoonee saabiteef saabitannaaniif immoo saatiin kun ji'a guuttee dhaltee dhuftee garaatti baattee dhuftee yeroo binnu. Kazaan ji'a afur keessatti yoo dhaltu kazaan achumaan altiin booda immoo jeetti ermoo jammaree fi oduma ishii dhugaa jiru immoo saanumti kun miila isaa kana naafatee dhaabbachuu hin danda'u ka'uu hin danda'u miiluma isaa kana hidhee bakka waan isaa wallaallee itti dhiisnee kan maan qoree bakka seexanni waan isaa nuun galle nulfaataa haalli itti jiraachaa jiru hin ulfaataa mucaa kanaa yaala adda addaattis yaallachuudha mokkoroo hojjennee qarshii namana jedhamu sila ta'eefu yaallachuu hin dandeenyedha hospitaalatti. Na kanaafi mana waaqayyoo dhufnee gara mana waaqayyootis akka gargaaramnu gara birriin argameenis taanaan gara yaalaa gara hundattoo akka deemnu barbaada kechuudha. Hayyee ulfaadhaa waaqayyo sanaa milkeessuu deebinee galataan walaa agarruu daa'imni keessanis uumaan raawwatee isinii hafaisuu namootnis harka mirgaa isiniif taanu jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin qophii tumsa mo'aa ture qophii keenya tumsa mo'aatiin ammoo haadhiif abbaan kun daa'ima isaanii waggaa 7 guutuu egaa wallaansa irratti dabarsanii fi maallaqa qaban qabeenya qaban fixanii garuu ammallee raawwatee hin fayyineef waan ta'eef kadhannaadhaan tumsa maallaqaan gorsaan jajjabeessuun bira dhaabbadhaa jennee waamicha kabajaaf jaalalaan guutee isiniif taasisnaa kana gootanii ammoo deebinee galataan waan wal arginuuf nuti gamanumaan ulfaadhaa galatoomaa warri yaada qajeelaa qabdan waan gaarii gootan hundumtiniyyuu uumaan umurii dheeraa nagaa guutuu isiniif immoo maatii keessaniif alaatu jechuu jaallannaa qophii keenya tumsa mo'aa kanarraa kana gayoonaatii torbee immoo saa wal fakkaataatti maatii biraaf akkasuma kan birmannu dhaqqabnu ta'a jechuudha. Agasittuu qophiilee televizyiinii mo'aafan biroo waliin turtii gaarii qabaadhaa isiniin jennaa. Seenaa Lammii Gamoo Gummaa kaameraan waliin ture ani Fireem Malkaamuutii nagaan. Egaan jedhin nama daaree guyyaa tokkos gammadaaree anuusi fankuula jiru kemma daaree. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuusi fankuuta dhumaa kee numna si caale nan caalu. Egaan jedhin nama daaree guyyaa tokkos gammadaaree anuusi fankuula jiru kemma daaree. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuusi fankuuta dhumaa kee numna si caale nan caalu. Jabaadhu simbaasa gumaa kee dankaasi dankee itti bochuu dhufee na tusaaka cufaa kee boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaa kee.